Asyamar kafune ka jamto taf da gifato ta copy channel ke nya kun media ke san yero mare din motawai ta wo famana motan guya guyan kanetin sin brange nyuda hanga tumar saganta ke nya tinu fara turan na ferra ke nya gaba sa ke nya guya harratin waran iblis ma horomo ba hawal laga ana goto giddate murna motu ma bilte ginna wajin halilla ma walarti banun tar kan figur gudda walarti fudachun ipsame waran iblis ma horomo waran bilte ginna ratte guya guyan tar kan fi fudachan jira jechun yero beksisu gari sasi jechu ta jejjebo koromi fi abdin sabicha guya harra gana mon kololisi sadi kuma lamaf didam ya fur godina walla gaba ana goto gidda ganda e baba kalam gana jada mutilol tota abiyai madarati tor kan filal de san furat de jechun duwa fi madonis adabe ra jechun ep sabasi warani iblis ma oromo dande tilola wanto kolle kan ingam nin tergudani akamala sani warana fici si sa juro jechun sero dubatu gama motumatin ep saba juro namo loltoni gare shor ke sakana bainan hedun sani ke satu torban kana harka kenna chajrachu yero ipsu gama lachani yu odifanno injifanno bau addabasun kan ulfati tausa niragama oduma kana walqabatun ille wabo zoni kibati humni furgatun cibra badda darar kan eda borana malbe kesasocho dinarati tarkan filal de safura de jede bekisi halu makana dola kinda warana pp kan maqasa katajedun edda calbiti tiyefate bubara jiru durse takun ana taltalle ganda hobbo kibidru iddo adda no leje damuti tarkan fi furaden humnota bobbe kana kampitin de bise jechun amma sachitti sitti dufun tume kampi kesa ari rajechun dubata hedun duan kana mo madona ka adabe yero dubatu gama odu kabrati namo kipta ta darbe namo ni karkara galana jibuti galanati darbata mani duani fi atibuten isani daba me hundi ethiopia lota ta o im mirkane se da banni bakato ta idil adunya im kamisa ka mirkane se ti namo ni afurta mishani oltan bala kanan umun hundu ethiopia lota da bala karkara galana jibuti tumamen yo tikate bakato ni afurta mishan bidruwan waraseran ala namo ta dadabar sanarra darbata mani duun ipsame ta konsula ethiopia jibuti gorsa ministera kan tan badara ta masgin balan kun kan kakkabe bakatu ta yaman ra gara jibuti tibidrun ufaturan ra ta umur kane susani himan dabanni bakatu ta idila dunya im gama satin balan kun kan kakkabe bakatu ni kunnen egdo ta karkara galanatin akka hinqabamnef karkara galana oso hinqakkabe bidrun ra akka bo angolamun galanatu talani akka nakaman dirqisifamun hedun sani da kane bo daddabun sani duwati sanif sawote rajaran duni godantu ta lama kanne namote dibasarif kudan qabatani malaturan karkara galana jibuti tidin imun yo tikati namon na furta mishan kan duan namon ne dun mo atibuti insani da ba mu kondal ton le himatru doni won kun ne so so galana dima karkara ba afrika ratin ne min dura namota dibba sadif kudani walin kibta ta kalesa onkolo le sotoko bar ko mala mafti dami afur yaman irra ka wuda bati da banni godanto ta idil adunya im bekisera hanga matis namon jata mi to ko atibuti insani kan da ba mi yoto hoji barbacha ara galfi male ittifu fejra jechun egdun karkara galana jibuti bekisera bala bidru yero era yero deenya sararagala na kana ratti mudati sahamatau dandin kunis adunya ratti sararagala na baaye fi cima kan garu baqattoni fi godantoni afrika raadu fanitti fayeda manida namondi dibbato kof kulashan bala kana ra lubun kana fan yoto wiitata gana marra kasunis deggarsa im barbacha ciman gaggefa majirachu tu himame ejansichis ipsabase namota bakabutin sane dabame argachu fi nagenya namota lubun afani murkane sufis kutanno qamna jedeera doni wankunenis qarqaragala na nanno jibutitti bakka bashannanaa kaabadiyo naannoo kiyooraan gar jirurra fageenya meetira 55 qofa irratti dhiimdhimu eegduun qarqara galaanaa jibuti kun ibseera godaantonni afrikaa kumaatamaan lakkaaman waggaa waggaan galaana diimaa qaxxaamuranii gara biyyoota guddatanitti malu garriin baqattootaaf sababii waldhabdee balaa uumamaa fi hiyyummaadhaaf jireenya gaarii barbaacha gara sanatti malu ji'a waxabajjii keessas yoo xiqqaate godaantota somaaliyaaf itoophiyaa 56 kan du'an yoo ta'u 44 ammoo bakka buuteen isaanii dhabamuun gabaafameera balaan sunis bidiruu somaaliyaa irraa kaatee tokko qarqara galaana kibbayya manitti erga galoo galaana eedan keessatti dhimdhimteen booda ture namoota balaa kanaa lubbuun isaanii dhaban keessaa dubartoonni 31 daa'imman 6 akka keessatti argaman ibsame ture baay'inni lakkoofsa godaantota gaanfa afrikaa irraa gara yaman imalan kan bara 2020 ramaarraa gara 73 ture bara darbe immoo gara 97200 wal ta'u odeeffannoon im irraa argame ni mul'isa irra caalaan isaanii immoo kanneen daddabarsitoota seeraan ala kanneen yeroo baay'ee bidiruu balaafamaaf kan garmalee namoonni itti baay'atee fe'amuun qaxxaamuran akka fayyadamaniif dirqamu egaa kabajamtootaaf dhaggeeffattoota qophii chaanaalii keenyaa hanga xumura sagantaa keenyaatti waan dhufaan turtaniif galatoomaas ni jechaa bakka jirtan maratti nagaa fayyessiniif hawwina.